Nagaan isiniif haa ta'u bolota hundumti keessan waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Mee macaafa qulqulluu keessaa kutaa tokko isinii dubbisa akka jedha. Ifni kee dhufeera ulfinni waaqayyoo siif ba'eera kanaaf ka'ii ibsiidha. Warra Xiyooniin jedha waaqayyoo yeroo boojuu isaanii isaaniif deebisutti kaleessa eengadda dukkana keessa turan sababii yakka isaaniitiif sababii dadhabina isaaniitiifiti dukkana keessa turan waaqayyo immoo boojuu saba kana deebise gaafa deebisutti ka'ii ibsi jedheen ka'ii ibsi ifni kee waan dhufeef boojuun kee waan dhufeef innati barbaaddu sun waan dhufeefiti ka'ii ibsi ila kunoo irra lafaatti dukkanni hin uwwisaa'edha. Irra lafaatti dukkanni hin uwwisaa. Lafa kanarratti dukkanni hin uwwisaa. Waan uwwisuuf ila warri kaan immoo gara ifa kee kanatti ixaana fidanii wantoota garaagaraa fidaniitu galataaf dhufuudha. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin bojuun kee bade nagaan kee bade amma yeroo kanaa kaasee maqaa Yesuus Kiristoosiin kan deebi'e haa ta'u. Ifa sittin dukkanofne maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin mana kee irratti haa ba'u. Jireenya kee irratti haa ba'u. Ifti sirraan dhaabne. Ifti mana kee irraa hin dhaabne. Ulfinni bara baraan sirra jiraatu mana kee irratti haa ba'u. Sabni kun sababii yakka isaatiif guyyaan isatti dukkanaa'ee keenyan qaqqabatee deema. Keenyan qaqqabatee otoo hangafa ta'ee jiruuti akka waan gatii hin qabnetti lakkaa'amee nama gidduutti ulfina hin qabu ture. Waaqayyo garuu gaafa ifa isaa isaaf deebisu ulfina isaa isaaf deebisu hangafummaa isaa gaafa isaaf deebisu kunoo isa jalqabaa maal jedheeni ifni kee waan dhufeef jedhe yeroo isaan gaddanii waaqayyotti deebi'anii irra daddarbi keenyas yakki keenyas baay'ee nutti ulfaateera waan ta'eedhaaf ati nuuf dhiisi nuyi obsomne nu ofii keenya miine asiin boo keenya deebisi ati eenyummaa keenya isa duraan nu deebisi jedhan waaqayyo immoo kunoo ifa isaanii isaaniif fide ulfina isaanii isaaniif fide waaqayyo ganama kana ulfina si jalaa bade siif haa deebisu. Mee waan tokko yaadadhaa jarri kun akkamitti waaqayyo isaaniif ifa isaanii yookiin ulfina isaanii isaaniif deebise dammaqanii alaara waaqayyo barbaaddachuu gaabbanii gaarummaa waaqayyo barbaadachuu irraan kan ka'e karaan isaan dura irra turan akka isaan hin baafne eenyummaa isaan kaleessa eengadda irra turan akka isaan hin baafne waan baraniif dammaqanii gaafa isaan kaan waaqayyo immoo ifaan ulfinaan isaan ol qabe gaarummaa isaatiin isaan ol qabe gaarummaa isaatiin karaatti agarsiise gaarummaa isaatiin bojuu isaanii isaaniif deebise. Kottaa gaa obboloota koo dammaqnee waan keessa jiru keessa dammaqnee gaafa fuula waaqayyootti dhiyaannu waaqayyo immoo ifa keenya deebisa. Waaqayyo immoo ulfina keenya deebisa. Egaa isa kanaaf ifni keessan dhufeeraa jedheen ulfinni waaqayyo isinii ba'eera kanaaf ka'iifi ibsee lallabee waa'ee bakkee kan gamaa gamanatti lallabeedha. Kaabaa kibbatti lallabe isaaniin jedhe warra Xiyoon kanaan. Maaliif yoo jettan ila kunoo dukkanni amma immoo taraasaa biyya lafa hundumaa hin uwwisaa jedheen. Yeroo sanatti lakkoofsa 60 lakkoofsa 5 kana yommuu argitu fuulli kee inni ifaa jedheen. Onneen kees gammachuu irraa kan ka'e nahee hin dhaata jedheeniiti. Yeroo dukkanni biyya lafaatti uwwisu yeroo bitaan mirgaan uwwisu gaafa isiif qofaatti isii ba'u immoo ati kana argite fuulli kee hin ifaa onneen kees gammachuu irraan kan ka'e hin dhaata. Argitanii waaqayyo gaafa bojuu isaaniif fide waaqayyo gaafa gaarummaa isaa isaaniif deebise. Kanatu ta'e jechuudha. Yeroo kun ta'u immoo ixaana fidanii firoonni kee warri garaagaraa intaloonni keedhaan ixaana fidanii siif galateeffachuudhaaf maali bojuutu isaaniif deebi'e amma yeroo galataati waan ta'eedhaaf. Wantoota garaagaraatti fe'anii gara jireenya kee kana hin dhufu.
gaalota colleetti fe'anii meetii fe'anii warqee fe'anii ixaana fe'anii wantoota hedduu isaa fe'anii wantoota kaleessa hin gadda jarri kun dhaban jara kana jalaa saamamaa ture sanatti fidanii gara kee hin dhufoo isaaniin jedha. Haleluuyaa. Bojuun inni badee ture nagaan si jalaa badee ture amma yeroo kanaa kaasee maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin gara kee haa dhufu. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin gara jiruuf gara jireenya kee kan dhufe haa ta'u. Erga kana jedhee booddee immoo lakkoofsa 19 lakkoofsa 20 ani Waaqayyo ifa bara baraa siif ta'a. Ulfina kootu siif ta'a malee ifa kee ta'a malee sichi guyyaa biiftuun halkanis jiinis ifa kee hin ta'u. Aduun kees deebitee hin lixxu. Jiini kees ifa ishee hin riftu. Ani Waaqayyo ifa bara baraa siif nan ta'a. Barri gadda keettis in raawwatama jedha. Argitanii? Ulfina kootu ifa kee ta'a malee aduuf ji'a miti. Aduuf jiini hin badu. Aduuni akkuma ba'aa walitti noolu galgala hin dukkanaa waan ta'eef. Jiinis gaafa bari'utti ka'u hin bada waan ta'eef. Isa kana miti Waaqayyo. Isa kana ta'uu hin danda'u. Takkaa isa kana hin ta'u jedheen. Kan ta'uu malu jedheeni. Ulfina kootu ifa kee ta'a malee aduuf ji'a miti. Ulfinni Waaqayyo dukkana keessatti isin ibsa. Boolla keessatti isin ibsa. Guyyaa keessatti isin ibsa. Ilaala iddoo namaaf mijanne keessattis namaaf ibsa. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin ulfinni Waaqayyo inni namaaf ibsu kun bara baraan sirraa hin dhabamin. Mana kee keessaa hin dhabamin. Siif ibsa. Haleluuyaa. Gaafa Waaqayyo Museetti mul'ate kan nama dhibu keessaati hin boba'a ture. Hin boba'a itti deddeebi'eef ulfinni Waaqayyo isin hin boba'a. Gaafa boba'u Museen irraa itti gaafa Waaqayyo isatti mul'atu barbaade. Gaafa ulfinna isaatiin isatti mul'atu barbaade. Musee jedhee abidda sana keessaan waan boba'u sana keessaan asin siqiin kophee kee baafadhu ittiin jedhe hin miidhamta ittiin jedhe. Maaliif beektu isin ulfina Waaqayyootu dhufe Yagziyaabiheer kibir maxxa. Musee ilala isatti mul'ate waan ta'eedha. Ulfinichiin ibsa. Ibsaa caala ibsa. Dukkana keessatti ibsa. Amma ganama kana maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos isin biraa galgala kan ta'e. Ibsaan Waaqayyo inni isin irraa hin dhaabne. Ulfinni Waaqayyo inni isin irraa hin dhaabne. Mana keessan irratti jireenya keessan irratti maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin kan ife haa ta'u. Itti fufee maal jedhaa? Aduun kees deebitee hin lixxu jiini kees ifa ishee hin hir'istu jedhaan. Maaliif Yagziyaabiheer kibir siloone. Haleluuyaa. Ulfinni Waaqayyo sirra jiraannaani biiftuyyuu dhaabuu dandeessa. Dukkanayyuu mee ifachuu dandeessa. So maaliifiti ulfinni Waaqayyo humni Waaqayyo waan irra jiru biiftuu isa amma aduuf ji'a miti ittiin jedhe miti. Iyyaasuun haa dhaabbatu ittiin jedhee hamman diinota koo lolee mo'adhutti haa dhaabbatu qilleensa kanarra dhaabbate biiftuun. Kana jechuun ulfinni Waaqayyo biiftuu fi ji'a gararraa. Ulfinni Waaqayyo hin ibsa. Ulfinni Waaqayyo lafa onaa keessatti iddoo namni namaaf hin ibsine keessatti namaaf ibsa. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin siifaa ifu. Maalaalaalaalaa ulfina kanaan siifaa ifu maqaa Yesuusiin. Aduun kees deebitee lixxuu deebiteen riftuudhaan. Ani Waaqayyo ifa bara baraa siif nan ta'a barri gadda keetiin hin raawwatama. Sabni kun kaleessa hin gadda bu'aa deemu. Kaleessa hin gadda yaaddaa deemu. Kaleessa hin gadda baay'ee waan hamaa keessa waan jiraniif gadda malee gammachuu isaanitti hin dhabu. Barri gadda keettis kanumaan hin raawwatama. Mee ilaalaa tokko fuula isaanii ibse. Lammata bojuu isaanii saamame sana deebise. Sadaffaa immoo barri gadda isaanii akka raawwatamu godhu. Afur
ulfina keessa akka baanii akka isaan jiraatan godhe Waaqayyo. Lakkoofsa 21 yemmuu sabni kee hundinuu qajeelota hin ta'u yemmuu sabni kee hundumtuu qajeelota ta'u qajeelota ta'u yemmuu san haleluuyaa kam namatti tola. Biyyattis dhaala bara baraa hin godhatu isaan biqiltuu isaa ani dhaabe isa ani ulfina koo itti agarsiisuudhaaf harka kootiin hojjedhe dhaye. Obboleessa obboleettii koo ati biqiltuu isa Waaqayyo dhaabeedha malee isa citee badu miti. Isa Waaqayyo dhaabe biqiltuu isaani dhaabe isa ulfina koo itti mul'isuudhaaf dhaabeedha. Kam namatti tolaa jiran. Lora baba la bota mana soko proni mana baba. Hallelujah. Ipako yeronda dagate siato konamne. Abdi ko jirata cemadu aneleni navamne. Dukamo goleko javade kanitini dabadu. Kabenya dokata kusambara velate favrado. Ifako yeronda dagate siato koname. Abdi ko jirata cimadu anileni navamne. Dokamo goleko javade kanitini dabadu. Kabenya dokata kusambara velate favrado. Anaf sejera yadu. Anaf sejera. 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 Ifako yeronda dagate siato konamne. Abdi ko jirata cimado anileni navamne. Dukamo goleko javade kanitini dabadu. Kabenya dokata kusambara velate favrado. Hallelujah. La na borra da do da bile fene boko preve fene mene meklada barabara borale barada barabora. E janana soko proti peje fela rada toko soko manana da kota pikase kabo. Metaje vero livara labora baba seka manana borate. Amangkaran na share godame. Hakaran Waaqayyo dan ulduka hundumti kesan share godati. Kanan na Waaqayyo dan bulune kenya saragan lorasay jamana to kooperatia malata soko proni me lebara labara da manato sake abaratia baba barado laba. Hallelujah. Nase kapro di barati banana malaborate baraboda baraba. Ila afura kotini buleti wan tokko jalatti qabamte jirtu jala wan bawdat dhabte. Sammuun keessa baay'ee dhiphina keessa kan jiru akkaman godhattee falas kan dhabde lafa jirtuuti waa jalatti qabamtee jalaa bahuu dadhabde gaafa ati nan deema jettu jarri sun immoo hin deemtu siin jiru. Kanaaf baay'ee sammuun kee ganama galgala wanta dhiphina keessa jiru. Waaqayyo garuu ganama kana akkasiin jedhaa jira. Jalaan si baasa. Waan si qabe kana jalaan sin baasa siin jedhaa jira furri Waaqayyo. Hey, janta so prone maraklado daba. Maqaa Yesus Kiristoosin
wanti jalatti qabamtan dukkana jala gartanii kan jettan maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin kan cabe haa ta'u paa amma manni keessan haa ba'u jireenyi keessan haa ba'u abjuun keessan haa ba'u fayyaan keessan haa ba'u maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin habba'u nagaan keessa raalaa borraatee baanaa namaa habba'u maqaa Yesuus Kiristoosiin amma irree waaqayyoo gara keessan haa dhufu harki waayyinaa gara keessan haa dhufu harki abbaa koo gara keessan haa dhufu. Biqilaa waaqayyo dhaabedha biqilaa isin jedhamiti gara dhumaan xoddoo isin dubbise biqilaa waaqayyo dhaabe ulfina kootiin ittiin mul'ifachuudhaaf dhaabbadhedha jedha haleluuyaa maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin ilaa gara biraan immoo biqilaa harki abbaan koo hin dhaabne hin buqqaa jedhamee barreeffamee jira maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos wanti amma isin jeeqaa jiru wanti nagaa keessan jeeqaa jiru wanti isin jalaa bahuu dadhabdanii isin jeeqaa jiru baay'ee Yesuus Kiristoosiin kan cabe haa ta'u siifaa if amma yeroo kana akkasii siniifaa if cufaa jala kan jirtan isinirraa kan baname haa ta'u jireenyi keessan gadda keessa kan jiru maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin if dhukkuba keessa kan jirtan fayyaa jireenyi keessan kan fayyaadu jireenyi keessan kan fayyaadu abjuun keessan kan fayyaadu maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin kan fayyaadu fayyaa ka'a maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin amma yeroo kana akkasii fayyinni isin irratti haa ta'u. Haleluuyaa marraa daaraa laaboraa diyaaboo deebi'ee isinitti hin dukkanaa'in. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin deebi'ee isinitti hin dukkanaa'in haleluuyaa nama karaan si harkaa bade akka nama jaameetti karaatu na harkaa bade garattan deemu wallaal nama jettutu jirta lubbu akkas jettutu jirta furri qulqulluun baay'eentu dubbataa jira ilaa nama karaatu na harkaa bade eessattan deemu maalin hojjedha akkaman godha nama jettutu jirta furri qulqulluun garuu karaan sitti agarsiisa haleluuyaa amma yeroo kana kaastee garatti deemtuun si argisiisa siin jedha nama nana garatti deemtu wallaalte karaamatu si harkaa badee jira waaqayyo gooftaan garuu siif ilaa karaasaa si ibsa raataa soko piroolee bara si ibsa waaqayyo gooftaa raalaa baaraataa booraa fi maanaanaa mooraalii baaraalee baaraabia haleluuyaa namni caaltuu shifarraa jettu kun. Harka waaqayyootu ilaa gara gola keetti gara mana keetti ol galeera waaqayyo gooftaan waan an sirraanfachiisuu hin qaba waan dhabde waan mana kee keessaa dhabdanii ilaa haaraa godhee ilaa isa caalu godhee mana kee keessa waan hin dhaabuu qabu kakuu waliin qabna waan ta'eedhaaf ilaa kakuu waliin qabna kanaaf hin daganne siin jedha waaqayyo gooftaan mana kee keessan gal wanta an ittiin sirraanfachiisu wanta ati ittiin waa irraanfattuun inni mana kee keessa kaa mana kee keessan dhaaba jedha afurri waaqayyo haleluuyaa raalaa maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin amma gammachuudhaan keessi keessan haa guutu Yesuus Kiristoosiin gammachuudhaan keessi keessan haa guutu laarraa taasoo amantilaa ofirratti dubbadhaa amantiidhaan naa ifeera jedha ulfinni waaqayyoo naa ibseera jedha naa ifeera lammataa deebi'ee akkanatti hin dukkanoofnetti naa ifeera jedha ofirratti dubbadhaa amantiidhaan makanaan booddee naa ifeera ani fayyeera ani hiikameera jedha ofirratti dubbadhaa macaafni qulqulluun waan isin ofirratti dubbattantu taa'e haleluuyaa amma naa ifeera fayyeera fayyinni naa ta'eera gaddi koo gammachuutti geeddarameera jedhaan ila akka kanarratti ofirratti dubbadhaa raajaa ofirratti raajaa isin irratti ta'a waan ta'eef yeroo hundumaa ka'aati ganama ofirratti raajaa moonet saayid kan jettu kun moonet saayid kan jettu kun ila moonet saayid haleluuyaa saayid immoo maal jedha waan akkasii Yesuus Kiristoos bara barana ulfaat waan joon si rakkisu wanti sammuu kee jeequ waan humti si dhiphisu amma yeroo kanaa kaasee sammuu keerraa jireenya keerraa cabeera maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin cabeera maqaa Yesuus Kiristoosiin ila mooneef cabeera maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin kan dhiphisu kan si dhiphisu kan jireenya kee dhiphisu
kan sammuu kee dhiphisu maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin amma yeroo kana kaasee cabeera sirraa maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin cabeera mataa kee irra kee moonit saayid mataa kee irra kee maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin sirraa cabeera jiruuf jireenya kee irraa cabeera maqaa Yesuus Kiristoosiin maalara la bara bara nawama Daawitiin nawama lafaati kaajira namatti ergaawama nawama Daawitiin nawama lafaati kaajira namatti ergaawama hammanni dhufutti waa gochuu hin danda'u Daawita saaba'u hammanni dhufutti waa gochuu hin danda'u Daawita saaba'u nawama Daawitiin nawama lafaati kaajira namatti ergaawama hammanni dhufutti waa gochuu hin danda'u Daawita saaba'u hammanni dhufutti Daawita saaba'u Hallelujah rala bora bora baba nawama Daawitiin nawama lafaati kaajira namatti ergaawama hammanni dhufutti waa gochuu hin danda'u Daawita saaba'u hammanni dhufutti waa gochuu hin danda'u Daawita saaba'u nawama Daawitiin nawama lafaati kaajira namatti ergaawama hammanni dhufutti waa gochuu hin danda'u Daawita saaba'u Hallelujah Leela bara bora baba bada bala bora sika maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos በኢየሱስ ክርስቶስ ጉሪ ከሰ ምስራቹ አደገው አማ ይሮ ከና ካዘ ምስራቹ አደጋ ገራን ከሰን ገመቹን አጉት ጉያን አራሽን ብራ ዋቀፈና ከንተ ዋቀፈና ከሰ ኦላ ቡላ መቃ ጎፍታ ኢየሱስ ክርስቶስን ኦላ ቡላ ፈይናንካ ሆስፒታል ከሰ ልጅ ጅራተኒ ከን ኮርዶፍተን ዋን ላይቪ ከን ሆርዶፋ ከን ጅርተን ፔጂ ከን ሆርዶፋ ከን ጅርተን Gaafum asirra baata maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin fayyinni isiniif haa ta'u isiniif haa ifu ergamaa Waaqayyo harka keessan qabee isin haa kaasu lafa isin humna argadhaa baa walfaadhaa eebbifamaa Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u amma Waaqayyo nu gargaare asumarraa wal argina invite gochuudhaan peejii kana nu hordofaa isiniin jenna Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu eebbifama baay'een sin jaalladha waddaachuu yeroo gaarii naaf qabaadha barriif jireenya keessan haa eebbifamu otoo hin jedhin dura nam tokkoof nan kadha sirraa maammush kan jedhu kun dhagaa jirta yoo ta'e maammush heelaa baarsee kaafaraa labaaraa laabooraati dhagaan jiru akkan argaa jiru akkan argutti daddafaa barreessaa dafaatiif barreessaa maaloo maammush meelaaraa laabooraa baabaasee kabaaraatiya maammush maqaa abbaa kee argaa hin jiru garuu furri qulqulluun nama kana la seexanni inoo karaa cufaa seexanni nama inqifaatii fidaa Waaqayyo garuu dusi duraa fuudha waan guddatu dura kee jira nama nanaa kanaaf lolamtaa lola qabda kallattii garaagaraadhaan nama lolamaadhaati baay'ee lolamta waan siin lolutu jira waan jireenya keetiin lolu tokkotu jira hafuurri qulqulluun garuu amma gidduma kana waan siin lolu waan xinnoo siin lolu tokkotu jira Waaqayyo garuu bitaa mirgaan isa siin lolu otoo inni ilaalu gidduu si baasee gidduudhuma si baasee Waaqayyo gooftaa maammush abbabe haleluuyaa yaa maammush abbabe gidduu si baasee Waaqayyo gara ishee si kakkatetti si geessa haleluuyaa maaliif beektaa nama nana garaa keetu garraa miidha garaa keetu waan gaarii yaada ammayyuu dheebuu qabda waan gaariidhaaf dheebuu qabda waan hedduudhaaf dheebuu qabda to Waaqayyo kana godhen immoo kana godha jettee wanta yaaddu qabda
waan waaqayyo duratti waadaa galtu waan yeroo hundumaa garaan kee yaadutu jira. Hallelujah. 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 Okay. በአማርኛ እሺ ኢየሱስ ክርስቶስ ጌታን ማሙሽ አበቤ ውጋል በግራን በቀኝ በጣም ውጋል ደሞ መልካም ነገር እግዚአብሔር ውስጥክ ይወዳል መልካም ነገር ታስባል እግዚአብሔር ይሄን ቢያርግ እኔ ደሞ እንደዚህ ያረጋለሁ የምትል ነገር አለ ወዳጄ ስለዚህ ውጋ ይበዛል በመንገድክ ላይ ውጋ ይበዛል እና ሰሞኑም የሆነ ውጋ ውስጥ ነው አለ እግዚአብሔር ጠላቶች ያዩ ወደ ያሰበት ወደ ላንተ ያሰበበት ቦታ ያደርሳል ሃሌሉያ ታልፋለ ይላል የጌታ መንፈስ ማመሸበበ ታልፋለ እግዚአብሔር ወደ አልይ ኢላ ዋንተ ሲያርገ ሰነት ዋን እዶ ዋቀዩ ሲያርገ ሰነት እንደርብታ ነመረና ዋቀዩቱ ሲደበርሳ እግዚአብሔር ላንተ ያሰቡ ቦታ ትደርሳለ ወዳጅ ማሙሽ አበበ ወጋ ይሰበራል ጎንና ግራ ሃሌሉያ ጎንና ጎንክ ያዜ በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ ይሰበራል ከመንገድክ ላይ ይሰበራል ከህይወትክ ላይ ይሰበራል ገና ታልፋለ ደሞ እግዚአብሔር ይፈልጋል ነስራው እግዚአብሔር ገና አሁን ይፈልጋል ከሰከ ይጃላት ውስጥክ እግዚአብሔር ይወዳል ስለዚህ ይሰበራል ትልቅ በረከት ትልቅ ስፍራ ከፊትክ እንዳለ የጌታ መንፈስ ይነግረኛል ትልቅ ሃሌሉያ የእግዚአብሔር መንፈስ ባንተ ላይ የእግዚአብሔር መንፈስ ሃሌሉያ የእግዚአብሔር መንፈስ ባንተ ላይ ነው አለ ላታ ሶኮፕሮዳ ባኪያ ሃሌሉያ ጠላትክ አይሸንፍም አንተ ታሸንፋለህ አንተ ሃሌሉያ ታሸንፋለህ እንጂ ሃሌሉያ ይወርቃል ሃሌሉያ መንገድክ ላይ የቆመ አንተን ያዘ ይወርቃል አንተ ግን ታልፋለህ የማለፍ ጊዜ ነው ላንተ የማለፍ ጊዜ የማለፍ ወደፊት ሃሌሉያ ወደፊት ታልፋለህ ትልቅ ነገር መንገድክ ላይ ያገኛል ትልቅ ነገር ላሰካባራታ ቦራባሽ ያባራታ ባራባራባራባስ ሃሌሉያ ትልቅ ነገር ሃሌሉያ ወዳጄ አዲስ ነገር ትሰማለህ አለኝ ማሙስ አዲስ ነገር ትሰማለህ ትወጣለህ አሁን የመውጣት ጊዜ አዲስ ነገር ትልቅ ሃሌሉያ ነገር ትሰማለህ እግዚአብሔር ነገርክ ይፈታል ይለኛል ነገርክ አይቆምም በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ ሃሌሉያ ዛንዱሩማ ዘመመቶልኛል አሁንማ ዘመመቶልኛል ዛንዱሩማ ዘመመቶልኛል ሃሌሉያ በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ መልካም ይሁን ደስታ ይሁን amma yeroo kana gaase gammachuun hin dhumne isin irratti ta'u jireenya keessan irratti gammachuun hin saamamne gammachuun hin nyaatan maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin akkama afaan Amaariffaan koo gaariidha miti Yesuus Kiristoosiif galannaa ta'u hin caccabaa wanti godhamu hin jiru Yesuus Kiristoos geetaan maaraa laaboraa baanaa baakilaasiyaa baabashila haleluuyaa fayyinaan eebbaan kaa maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin kaa መልካም በህይወታችሁ ላይ ይሁን waaqayyo gooftaan sin wajjin haa ta'u እግዚአብሔር ከእናንተ ጋር ይሁን መልካም ጊዜ yeroo gaarii qabaadha eebbifama ulfaadha waaqeffannaa gaarii isiniif haa ta'u bara gaarii isiniif haa ta'u isiniin jedhu hundumti keessan